Tapha aadaa Oromoo keessaa tokko gugsii fardaati. Gugsii fardaa akaakuu tapha aadaa Oromoo keessaa tokko yoo ta'u, Oromoon tapha aadaa kanaaf ka'umsa kan godhate keessaa tokko diina ofirraa ittisuuf sochii taasifamaa turedha. Yeroo ammaa garuu gugsii fardaa akka tapha aadaatti ittiin bashannanamaa jira. Taphni kun irra caalatti guyyoota ayyaana uummataa taphatama. Yeroo itti taphatamu akkaataa fi adeemsa ittiin gaggeeffamu kan mataa isaa danda'es qaba. Adeemsa tapha gugsii fardaa keessatti jalqaba taphicha moo'uuf dursanii farda ofii qopheessuudha. Dhiyaan sun fardaaf midhaan akka garbuu fi boqqolloo nyaachisuudha. Akkasumas qulqullina fardaa eeguuf qaama isaa dhiquun barbaachisaadha. Gama biraatiin fardi gugsiif qophaa'u gugsii shaakaluu qaba. Waan kana ta'eef guyyaa guyyaan gara dirreetti baasanii ittiin gulufuun murteessaadha. Gugsii fardaa fi yommuu gara dirreetti ba'amu ofii fi farda ofii uffata adda addaatiin faayutu namarraa eegama. Namoonni gugsiif dhiyaatan maqaa farda isaaniitiin wal waamu. Fakkeenyaaf abbaa booraa, abbaa magaal, abbaa daamaa, abbaa bulee, abbaa shaashoo, abbaa shaanqoo, abbaa bulloo fi kan kana fakkaatan jedhanii ittiin wal waamu. Maqaaleen kunneen irra caalatti bifa yookaan halluu fardaa irraa kan moggaafamudha. Gugsii fardaa fi yommuu gara dirree seenamu ulee harooressa qallaa dheeraa alangee fi gaachanatu qabatama. Gugsii fardaa keessatti ari'uu fi ari'atamuutu jira. Namoonni ari'uu ulee harooressaan darbatee isa ari'amu waraanaa, kan ari'amu immoo gaachana fayyadamee darbannaa ofirraa qolata. Alangaan immoo fardi sirriitti akka gulufuuf ittiin rukutuuf gargaara. Gugsii fardaa akkaataa ittiin taphatamu seera mataasaa qaba. Namni tokko farda isaa kaafatee gara fuulduraatti baachuun ari'aa jedha. Inni ari'uu immoo beenu jechuun duukasaa bu'a. Inni ari'uu gara ari'atamaatti yommuu dhiyaatu garagalii yookaan gaachana kee jedhaan akkana otoo hin jedhin waraanuun dhorkaadha. Namni ari'amus ofirraa garagalee isa ari'uu ilaala. Kun akeeka nama waraanuuf deemuu hubachuuf isa gargaara. Akkasumas namoota tokko ol yookaan ari'an ta'ee irree isaa kamtuu cimaadha kan jedhu beekuuf ofirraan garagalee ilaala. Walumaa galatti taphni gugsii fardaa tapha cimina qaamaa fi cimina xiinsammuu barbaadudha. Dagalee muri muri kusi wadaro foe foe kusa wadaro foe foe kusa wadaro foe foe kusa utuba biya marabatu utuba arda Afrika batu nanda besa basi fakatu kan tijipu jeli mina batu sherere inkolana ya jolle sherere
jabu sherere zorje jala sherere waransi gachana ho ganna gachanita fala koma falani badda boda bani yo tanam wali bulani waransi gachana ho ganna gachanita utuba biya marabatu utuba arda afrika batu nanda be sabasi fakatu kan tijipu jeli mina batu sherere